Maashinni boolla qotuuf gargaaru kun multi-purpose drillerii jedhamuun kan moggaafame yoo ta'u, Instituutii Qorannoo Qonnaa Oromiyaatti qorattoota giddugaleessa qorannoo mahandisummaa qonna baakkootiin kan kalaqamedha. Maashinni boolla biqiltuu qotuuf gargaaru kun multi-purpose drillerii jedhamuun kan moggaafame yoo ta'u, Instituutii Qorannoo Qonnaa Oromiyaatti qorattoota giddugaleessa qorannoo mahandisummaa qonna baakkootiin kan kalaqamedha. Qotee bulaan keenya boolla biqiltuu kana qopheessuuf baay'eetti dadhaba jechuudha. Isa kanarraa kaane aayidiyaa kana qopheessine jechuudha. Maashinichi sagantaa shaaraa magariisaa marsaarraffaa milkeessuu fi inishiyeetiiviiwwan misooma bunaa, avokaadoo, muuzii fi paappaayyaa galmaan ga'uuf guyyaatti boollaa hanga 1,000 qotuu akka danda'u giddugala qorannoo mahandisummaa qonna baakkootti ogeessa qophii dizaayinii fi qulqullina oomishaa dargaggoo Dirribaa Joonsee ibseera. Maashiniin kun jecha isa qotee bulaan boolla 10 sa'aatii tokko keessatti qopheessu kan maashiniin kun immoo sa'aatii tokko keessatti boolla 250 ol yoo hojjetu guyyaatti boolla biqiltuu 2,000 ol qopheessuu danda'a jechuudha. Innis yoo nama lamaan opereet ta'e. Yeroo fi humna qonnaan bultoonni boolla biqiltuu qopheessuuf baasan xiqqeessuu fi lafa laafaa fi gogaas akka qotuu danda'utti kan yaadame kalaqame yoo ta'u, dargaggeessi umrii 15 ol kamiyyuu ittiin hojjechuu danda'as jechuun hima Dirribaan. Maashinichi injiniidhaan hojjeta. Injiniichi benzila kan nyaatu bifa salphaadhaan kan ta'e namumti kamiyyuu qotee bulaan iyyuu mataa isaatiin opereet gochuu danda'a jechuudha. Umurii 15 olitti qotee bulaan abbaan barbaade opereet gochuu danda'a. Lafa gogaa hin qota. Nu amma moosicharii gosa garaagaraa irratti kan nuti yaalle, sooyilii gosa garaagaraa irratti kan nuti yaalle. Amma maashinni kun kana qofaaf osoo hin ta'in hanga meetira 60 gad bal'inni isaa hanga 40. Boolla bunaaf ta'us hin qota. Akka muuziif ta'us inishiyeetivoonni kun hundumaan jiruuf. Maashinichi mootora isaan alatti guutummaatti ogeessota giddugaleessa qorannoo mahandisummaa qonnaa baakkootiin kan hojjetamee fi guyyaatti boolla 2,000 qotuuf boba'aa litira 8 qofa akka barbaadus ibsameera. Baasiin beenzilaan bahu yoo jiraate beenzilaa litirii 8 kan fixu yoo ta'u boolla 2,000 kana qopheessuuf naannoo birrii 600 kan hin caalledha jechuudha. Namaan garuu boolli tokkitti kana qopheessuudhaaf naannoo birrii 15 olidha kan inni boolla tokkitti qopheessuuf kan namaan hojjetamaa ture jechuudha. Kana jechuun amma fakkeenyaaf boolla 2,000 kana qopheessuuf naannoo 20 olitu gaha jechuudha namaan qofforsiisuuf. Maashinichi jalqaba bara 2014 kan hojjetame yoo ta'u guutummaatti hojjetanii xumuruuf gatii gabaa yeroo sanaatiin baasii birrii 30,000 akka itti baafame ibsameera. Maashinni bifa salphaan boolla qotuuf gargaaru kun waggaa kana guutuu yaalirra ture guutummaatti ittiin hojjechuun akka danda'amu mirkanaa'eeraa jedhan ogeessonni kalaqicha hojjetanii fi daayirektarri olaanaa Instituutii Qorannoo Qonnaa Oromiyaa obbo Tashoome Boggaala. Qonni keenya gara harkarraa gara meekaanaayizitti geeddaramuu qaba. Oggaa jennu meekaanaayizeeshinii oggaa jennu tiraakteraa fi kombaayinara duwwaa miti. Biqiltuu dhaabuunis boolla bunaa dhaabuunis har'a kun akkuma argaa jirru kana meekaanaayizdi ta'ee jira. Kanaaf ummanni keenya teeknoloojii kanatti bakka giddugaleessonni qorannoo keenya jiranitti dhiyaatanii teeknoloojii kana harkaa fudhatanii babal'isuun baay'ee barbaachisaadha. Dargaggoonni gurmaa'uun maashina boolla biqiltuu qopheessuuf gargaaru kanatti dhimma bahuun akka ittiin hojjetan taasisuun carraa hojii uumuufis kan gargaarudha jedhameera. Kanaafis giddugaleessonni instituutichaa Jimma, Baakkoo, Fadisii fi Asallaatti argaman workshoppii isaanii keessatti baay'isanii qonnaan bulaa harka akka qaqqabsiisan ni hojjetama. Darbees qaamoleen kalaqicha fudhachuun hojjetanii gatii madaalawaan dhiheessuu barbaadaniif eeyyamni ni kennamas jedhameera. Teeknoloojii baasuun galma miti. Qorannoon teeknoloojii baasuu kaayyoon keenya sanaa ta'u malee galmi keenya inni guddaan uummata biraan gahudha. Kanaaf qaamni faayinaansiin nu deeggarus dhimmoota kana laalee maashinoonni kun baay'atanii uummata bira yoo ga'an bunni keenya akka salphaatti bal'achuu danda'a. Ashaaraan magariisaa keenyas akka salphaatti babal'achuu hin danda'a. Inishiyeetiiviin keenya hundumtiyyuu akkuma salphaatti babal'achuu hin danda'a. Dargaggoonni keenyas carraa hojii argatu jechuudha.